amma ruuziitti naqaa jirra. Hedduudhaan sila nuti mucaatu dhuftee namtini jennaan dhaabe. Dhiifama sheerii sabskraaybii laayikii naa godha na jajjabeessaan siniin jedha. Dhiifama dogongora jiruuf immoo dhiifama siniin jedha. Kana viidiyoo sanaa yoo walitti hintini jechuun sirraa'uu dhabee jedhee boodarra immoo kanan sinii gadhiisaan siniin jedha. Kunoo inshaallah amma ba'uu bira gaheera kalaas ruuziitti naqaarra. Bismillah. Wallahi dhiifama viidiyoo godha harka tokkoon intini jechuun baay'ee namatti ulfaata. Gaggannaqa maal jedhaatti itti nammaaran jedha akkasii. Mana ijoollee waan hojjetamuuf jennaan waan ta'e akka barbaadan akka yaada ofiitti hedduudhaan dhufanii keessa galuu maal jedhu. Kanaafuu akka barbaadametti hojjechuun hin danda'amu. Inshaallah hammuma rabbiin naa laaffisee namuu mokkoraa akkanuma jedhaa intini jedhama guddatama jedhee yaada inshaallah. Na sheerii laayikii sabskraayibii gochuun irraanfatina. Gizee tokko tokko gorsa adda addaa ijoollee biyya harabaa akkuma kan koo jirtu ka'ee gizee tokko yoo rabbiin mana ijoolleeti garuu anaa baay'ee mijaa'u yoodhuma gizeedhuma tokko daqiiquma 5 daqiiquma 10 waan akkasiis viidiyoo sinii kan waraaba inshaallah. Na jajjabeessaan sinii jedha. Bareedu daqiiqaa 10 tokkotti keddee ibidda jalaa qannasee bakka yaanii intini jalaa qannasee daqiiqaa 10 booda kalas dhiyeessa jechuudha. Dogongora jiruuf immoo na of galchaan siniin jedha. Baay'ee ulfaata yaanii harka tokkoon hojii hojjetaa intini jechuun kanumaafi inshaallah guyyaa tokko immoo gaafa rabbiin biyyatti nagaadhaan nagalchee jedhe viidiyoo babbareedaa ayyaanni kan koo gizee kamiyyuu ani wanti yaadu tu rabbiin naa dabarsee waan hunduma yaadaaf muraada kan koo yaada muraada kan kootiin nagahee jedhee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanti hammatti jirrus bareeduma galanni isaa hin badin. Rabbiin fayyaa nu haa taasisu. Nagaadhaan nama hojjetatee nagaadhaan maatii ofiitti galu rabbiin nu haa taasisu. Wanta isiniin jedhu bakka nama gargaaru miskiina yatiima kan abbaan qabne kan haadha hin qabne gargaaru natti tola jechuudha. Innaa yoo rabbiin intini kana yaani chaanaalii kana rabbiin naa guddisee intini waa irraa argamu ta'e miskiina ittiin gargaarii jechuudha. Yaanni kan koo yaani nama harka qalleeyyii kan abbaa manaa irraa du'ee kan bakka ilmoo qophaa guddisu bakka waan akkasii gargaaruun barbaada. Utoo rabbiin na milkeessee jedhe inshaallah rabbiin waan yaadan irratti nama gargaara. Isinis na jajjabeessaan jedha. Innaa waan tokko immoo of hin gatiinaa nyaatas nyaadhaan siniin jedha. Hojiin biyya harabaa nama fixa malee nama jalaa hin dhumu. Nyaata nyaattanii gizee lafaa kaatanii jettan nyaata nyaattanii hojii keessan jammaraan siniin jedha.
cinqii jaraa hin ilaalina jarri gisee kamiyyuu jechuudha. Gisee kamiyyuu bakka nama canaannaqu laan amma malleen baasnee jedhanii nama cinqu jechuudha. Nama haa cinqanu nyaatanu malee akka tokko waa tokko hin hojjetina. Immoo intinii gisee sidaatii hojjettan immoo gwaantii harkatti keewwadhaa. Akka harka keessan intinii hin gooneen jedha. Kaleessas viidiyoo bicuu waraabeen ture. Maaskii fa'i keewwadhaa. Maaliif jennaan shittaa wanta arge bakka libbi dikaamii waan arge nama qabsiisa. Kanaafuu maaskii fa'i funyaanitti keewwadhaatii hojii keessan gisee shinti beetii dhiqxan waan arge intinii adda addaatiin gisee dhiqxan kilooroksiidii kunis nama intinii jedha diitoolee wanta arge inni kaan namni manni tokko filaashii fa'i ittiin mana qulqulleessaa jedhamtanii nama dhaamse hin iyya namatti filaashii fa'i nama hojjechiisa beektu tsidaatii nama gochisiisa. Inni fa'i filaashiin sunis baay'ee nama miidha. Kanarraa of eeggadhaa warri reef biyyaa baatan warri ergasii dhuftan hin beektu wanta isinitti himuun qabu warri reef biyyaa baatan waan akkasii ofirraa eeggadhaan siniin jedha. Rabbiin sinaa eegu rabbii yaadaa muraada keessan siniif guute nagaadhaan sin hagalchuu siniin jedha. Sheeriif laayikiif sabiskiraayifii immoo hin irraanfatinaa na jajjabeessa yoo sin na jabeessitanii jettan deddeebi'eetuma waraabaan jedha. Inshaallah rabbii yaadaa muraada keenya nuuf haa guutuun jedha. Waan kaayyoo biyyaa baanes immoo irraanfachuu hin qabnu. Akkuma biyyaa baane biyya namaa kana gidee dhumne namni tokko jechuudha. Waa'een biyyaa baheef irraanfatee jechuudha. Waan biraa bakka karuma biraa intinii jajjadha jechuudha. Kaayyoo keenya guutuu yaa rabbi kaayyoon biyyaa baheef naa guuti jedha rabbii keessan kadhata akka amantaa keessaniitiin jechuudha. Kaayyoo keessan galmaan gahuudhaaf cinqamaa danuu biyya namaa turuura takkatu kaayyoo ofii beekanii hojjetatanii biyya ofiitti galanii waan tokko qabanii biyya ofiitti jiraachuu wayyan siin jedha. Akkasii bakka oolmaan guyyaadha. Yaani kanumaan siniin jedha. Oolmaallee ammallee intinii hin jenne yaani kanuma nyaatuman hojjetaa jira bakka. Akkasii inshaallah rabbiin sin haa gargaaru. Waan immoo dogongora jiru immoo dhiifama siniin jedha. Miidiyaa kanatti ba'uun baay'ee natti ulfaata. Waggaa meeqatuun sodaadhu jechuudha wanta miidiyaa kanarra bahee haasa'u namumaanuyyuu intinii jechuun na sodaadha. Dhiifama inshaallah akkanuma jedhama baramaan siniin jedha. Yoo rakkoon jiraateef dhiifama siniin jedheera hunda keessaniinuyyuu. Siniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Laayikiif sheerii sabiskiraayifii gochuu hin dagatina. Giseen baasii jedhe viidiyoo gabaabduu wayii nambar intinii jedha. Amma yoo lafa kaa'ee intinii jedhe ammas akkas laayee dukkanaa jechuudha. Kanaaf inshaallah giseen baasii jedhe viidiyoo bicuus isiniif waraabaan jedha. Sinin agarsiisa waan inni fakkaatu.